Jireenya keessatti itti gaafatummaa fudhachuu hin sodaatin. Tarii yoo milkooftee geggeessaa taata, yoo dadhabde immoo irraa baratta. Bu'aa bahiin jireenya nama dhandhamsiisa. Injifachuun immoo hiikaa jireenyaa nama hubachiisa. Daandiin gufannaa hin qabne galma itti geessu hin qabdu. Abjuu kee dhugoomfachuuf hin dhamaatu taanaan nama kan biraatu abjuu isaa akka dhugoomsituuf si qacarata. Sammuu gaarii qabdu lafa onaa hin taasisin, misoomsi waan gaarii irra oolchi. Sammuu kee ati maallaqaan hin bitne waan gaarii akka ittiin hojjettuuf tola badhaafamte. Gammaddee jiraachuuf wantoota asii gaditti an siif tarreessu kana obsaan na dhageeffadhu. Tasuma gungumuu hin baay'isin. Gungumuu ofirraa dhiisi. Waa'ee jireenya kee teessee yeroo gungumtu jireenyi kee ittuma si aarsee si harkaa baduu danda'a. Namni jireenya gammachuu fi mijataa uume hin jiru. Waan barbaadde hunda qabaachuu baattus kan qabdutti gammadi. Baay'ee yaaduu dhiisi. Waan gaarii yaaduu jalqabuu keen dura waan hamaa sammuu kee keessaa balleessi. Eeyyen garuu jecha jedhu dhiisi. Yeroo akkana jettu waan qabdu caalaa qaawwa keettu sitti mul'ata. Fakkeenyaaf namni tokko hojii kee ni jaallattaa yoo siin jedhe ati immoo eeyyen garuu mindaan isaa xiqqoodha yoo jette kanuma. Jireenyi kamiyyuu bu'aa ba'iin guutamaadha. Kanaaf eeyyen garuu jecha jedhu ofirraa dhiisii eeyyen jedhi. Fuulduratti waan fooyyessuu qabdu haasa'i. Namni tokko yoo si miidhe baay'ee itti hin gaddin. Sababni isaa muka ija firii mi'aawaa qabutti dhagaa fi furguggeen baay'atti. Addunyaa kana irratti namoonni yeroo maraa daandii milkaa'ina kee irratti dhagaa darbatu. Wanti murteessaan garuu akkaataa ati dhagaa sana itti ilaaltudha. Ittiin riqicha ijaarradhu. Namni kan milkaa'uu dhabu waan of harkaa dhabe utuu hin taane utuu qabu itti fayyadamuu wallaaluudha. Barumsa baratanii qoramu, jireenya garuu qoramanii baratu. Imala kee jalqabdee gaafa eegaltu karaa obsaan qaxxaamuri bu'aa ba'ii maraa. Rakkoon si gaadi'ee sitti ta'us sakaallaa daandii kee gadhiistee akka hin deemne faallaa. Waan ta'e hundumaaf hin jedhin bade wayyoo cabaaf dhabas obsii galmaan ga'i kaayyoo. Gufuuleen baay'atee si dhiphisu daandii. Imala kee itti fufi malee tasuma hin kutin abdii. Karaanis si dheeratee dadhabbiin sitti cimuu kaayyoo kee hin jijjiirin ni injifatta rakkoo kamuu. Kaayyoo kee hin jijjiirin ni injifatta rakkoo kamuu.